Laptop yookiin computer bituuf mal isaa ilaaluu qabna. Waan ilaaluu barbaanne san ammoo eessaa ilaalla? Jira jirtu kabajamtoonni maatii wal lammiishotu bani lammiidha lammiishotu birraati. Akkuma beekamu yeroo baay'ee namoonni yeroo laptoppii bituu barbaadan namoota waa'ee saayinsii kompiitaraa barataniiran yookiin beekan gaafachuutiin yookiin immoo fudhatanii deemuutiin kompiitaraa yookiin laptoppii bituu yookiin immoo daldalaa sana amanuutiin waanuma daldalaa jedhee dhagahuutiin bituunis ni jiraata. Garuu akkuma Oromoon gabaan dhukkuba bita jedhee mammaaku. Daldalaa tokko tokko amanuutiin yeroo waan hin taane binnus ni jiraata. Kanaaf waanuma daldalaan jedhe amannee bituu caalaa waa'ee kompiitaraa beeknee bituun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Anis rakkoo kana sababeeffachuutiin har'a suur-sagalee kana keessatti waan murteessoo 10 kana ilaaluutiin namni kamuu otoo nama kompiitara ekspertii hin barbaadin akkamiin akka kompiitara yookiin laaptooppii waan ilaaluu qabu ilaalee bitachuu danda'u qabadhee isiniif dhiyaadheeraati. Hanga dhuma isaatti na hordofaan affeerraa kiyya. Kanaaf laaptooppii bituuf inni jalqabaa kiraateeriyaa inni jalqabaa maaliif akka laaptooppii binnu beekudha jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti waa'een laaptooppii bituu gaafa sammuutti nu dhufu maaliif akka laaptooppii kana binnu beekuun waan sirrii akka binnuuf nu gargaara jechuudha. Kana jechuun laaptooppii nuyi bituuf deemnu daa'immaniif moo ittiin bashannanuuf moo ittiin barachuufidha moo ittiin barsiisuuf moo biizinasii ittiin hojjechuuf moo kanneen kana fakkaatan fi mana suuraa banuuf moo maaliif akka ta'e adda baasne beekuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf barataaf yoo jenne barataa sooshaal saayinsiif moo naachuraal saayinsiif moo eenyuuf kan jedhu adda baasne beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kana kan hin kaaseef keessumaayyuu barattoonni naannoo kompiitingii fi injinariingii yeroo baay'ee addatti waan baay'ee fi sooftiweerota guddaa kanneen akka autokaadii fi kanneen kana fakkaatan fe'anii waan fayyadamaniif laaptooppii sooreejii guddaa qabu akkasumas laaptooppii raamii guddaa qabu akkasumas laaptooppii piroosesara guddaa qabu barbaaduu waan danda'aniifidha jechuudha. Kanaaf asirratti waan beezikii ta'e immoo waan gurguddaa itti hojjechuuf kan jedhu adda baasuun barbaachisaadha jechuudha otoo laaptooppii hin bitiini. Kanaafuu laaptooppii bituuf yaadne kana fayyadamnee maal akka hojjennu beekuun laaptooppii bituuf hojii isa jalqabaate jechuudha. Erga maaliif akka laaptooppii binnu beeknee booda gara gabaa deemnee laaptooppii bitachuu ni dandeenya jechuudha. Garuu gabaa deemnee laaptooppii sirrii kan waan hojjennu waliin wal simu bitachuuf immoo waa'ee keessoo laaptooppii yookiin internal specification isaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma beekamu yeroo baay'ee laaptoppoota haarawaa irratti waraqaan adda addaa maxxanfamee ni argina. Fakkeenyaaf koorii meeqa akka ta'ee fi kanneen kana fakkaatan ta'uu ni danda'a. Waraqaa kana abbaan fedhe irratti maxxansuu ni danda'a jechuudha yookiin immoo informeeshinii sobaa dallaan irratti maxxansuu ni danda'a jechuudha. Sanaaf sana amanuu hin qabnu jechuudha. Kana jechuun waa'ee kompiitaraa tokko beekuuf kan irratti barreeffameeru osoo hin taane kan keessa isaa jiru yookiin kan siistama irra jiru ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu suur-sagalee kana keessatti wantoota laaptooppii gaarii bituuf beekuu qabnuu fi wantoota kana immoo karaa kamiin akka ceeggoonu waliin qabadhee isiniif dhiyaadheeraati. Hanga dhumaatti akkan hordofta jechuun barbaada. Kanaaf wantoota laaptooppii bituuf beekuu qabnu keessaa inni jalqabaa CPU dha jechuudha. CPU saffisa isaa waliin beekuun barbaachisaadha jechuudha. CPU'n yookiin Central Processing Unit'iin inni jennu Brain of Computer jedhamee beekama yookiin immoo sammuu kompiitaraati jedhama. Akkuma sammuun namaa nama to'atu CPU'nis wantoota kompiitara keenya irratti raawwataman hunda kontirool godha jechuudha yookiin immoo ni to'ata jechuudha. CPU'n yookiin riitiin kompiitaraa kan inni safaramu giigaa herziitiinidha. Kana jechuun fakkeenyaaf saffisni CPU tokko 2 giigaa herzii ta'uu danda'a, 2.5 giigaa herzii ta'uu danda'a, 3 ta'uu danda'a jedhee itti fufachuudha. CPU'n gosa adda addaatu jira. Fakkeenyaaf kan dhaabbata Intel ni jira, akkasumas kan AMD jedhamullee ni jira. Fakkeenyaaf kan dhaabbata Intel yoo fudhanne CPU'n koorii i3, koor i5, koor i7, koor i9 jedheetu jira. Koor i3, koor i5, koor i7, koor i9 kan jedhamu kun osoo hin dhufin immoo dura gosti CPU koor 2 Duo, dual core fi kanneen kana fakkaatan illee jiru turanii. Garuu yeroo ammaa gosoonni CPU akkasii gabaarraa badaa jiru. Garaagarummaa koorii kompiitaraa kana isin hubachiisuuf mee waa'ee koorii CPU irratti waa haa jedhu. Laaptooppiin tokko kooriin isaa 3 yoo ta'e of keessaatti piroosesarii 2 qaba yookiin immoo koorii 2 qaba. Yoo kooriin isaa 5 ta'e immoo of keessaatti piroosesara 4 qaba. Fakkeenyaaf akkuma suura kanarratti argitanii CPU'n kun koor i5dha. Maaliif jennaan koorii 4 of keessaa waan qabuufidha. Kana jechuun CPU'n kun fiizikaalii tokkodha. Garuu tokkittiin kun of keessaatti piroosesaroota waliin hojjetan 4 of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf gabaabumatti kooriin i5 meeqa qabachuudha? Of keessaa
akkaati koori waliin hojjetan yookiin piroosesara waliin hojjetan afur qabachuudha. Koori isaa qofa osoo hin taane immoo CPU speed isaa fi generation isaa illee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha yeroo kompiitara binnu jechuudha. Kana jechuun mee kan isin hubachiisuuf laaptoppii koori wal fakkaataa qaban lama fudhannee ilaallu. Fakkeenyaaf Intel koori i3 generation isaa kan 6 ta'ee fi CPU speed isaa immoo 2 GHz kan ta'ee fi Intel koori i3 generation isaa 6 kan ta'ee fi speed isaa immoo 4 GHz wal bira qabnee haa ilaallu. Lamaan isaaniiyyuu akkuma argitan kooriin isaanii 3dha. Akkasumas lamaan isaanii generation wal fakkaataa qabu. Kana jechuun generation 6ffaadha lamaan isaaniiyyuu. Garaagarummaan isaanii speed isaanii irratti jechuudha. Akkuma arginu inni jalqabaa speed isaa 2dha. Inni lammaffaa immoo ispiidiin isaa yookiin immoo gigaherziin isaa 4 jechuudha. Kana jechuun kan lammaffaa kan tokkoffaarra caalaa baay'ee ariifataadha jechuudha. Asirratti ispiidiin kompiitaraa isa sirrii beekuuf baay'ina koorii CPU yookiin piroosesarii isaatiin baay'isna. Kanaaf asirratti kompiitarri koorii i3 ta'ee ispiidiin isaa immoo yookiin immoo CPU isaa immoo 2 GHz ta'ee ispiidiin isaa inni sirriin 4 jechuudha. Kana jechuun akkuma sirri dubbanne koor i3 of keessaatti koorii 2 qaba jenneerra. Kanaaf tokkoon tokkoo koorii lamaan kanaa immoo yoo 2 GHz ta'ee guutummaan GHz kompiitara kanaa meeqa ta'a jechuudha? 2 baay'isuu 2 4 ta'a jechuudha. Yoo isa lammaffaatti dhufne immoo kunis isa jalqabaa waliin koorii fi generation wal fakkaataa qaba. Garuu ispiidiin isaanii adda addadha. Inni duraa 2 GHz inni lammaffaa immoo 4 GHz. Kana jechuun inni lammaffaa isa tokkoffaatiin saffisa dabilii caala jechuudha. Kanaaf yoomiyyuu koorii kompiitaraa bittan total number of speed isaa baruu yoo barbaadan baay'ina koorii isaa CPU isaatiin multiply gochuutiin argachuu ni dandeessu jechuudha. Walumaa galatti hangumas kooriin kompiitaraa dabalaa deemu saffisni kompiitaraa keenyaas dabalaa deema. Sanatti daballee garuu kompiitarri koorii guddaa qabaatee ispiidiin isaa immoo xiqqoo ta'us ni jira. Sana qofa osoo hin taane koorii wal fakkaataa qabaatee yerootti ispiidiin isaa wal caalus ni jiraata. Kan akka ammaa kana jechuudha. Kanaaf yeroo kamuu filannoon keenya ta'uu kan qabu kompiitara koorii guddaa qabu akkasumas CPU ispiidii guddaa qabu ta'uu qaba jechuudha. Garuu hanguma ispiidii fi kooriin kompiitaraa dabalaa deemu qarshiin itti binnus baay'ee dabalaa akka deemu beekamaadha. Kanaaf filannoon kan keenyadha jechuudha. Kompiitara pirfoormaansii gaarii qabu bitachuun barbaada yoo jenne qarshii keenya investi goone yoo xiqqaate kompiitara kan kooriin isaa 5 fi isaa olii akkasumas ispiidiin koorii isaa immoo 3 fi isaa ol kan ta'e osoo bitattanii jechuun barbaada. Yoo akka carraa kompiitara koorii xiqqaa bittanii harkarraa qabaattan immoo akka saffisni isaa isiniif dabalu yoo feetan raamii keessan ol guddisuutiin raamiin guddaa waliin fayyadamne saffisa isaa fooyyessuunis ni dandeenya jechuudha. Inni lammaffaa kiraateriyaa kompiitara bituuf nuti ilaaluu qabnu yookiin immoo eeggachuu qabnu raamiidha jechuudha. Kana jechuun raamii saayizii fi taayipii isaa yookiin gosa isaa waliin beeku jechuudha. Raamiin wantoota saffisa kompiitara keenyaa dabaluu fi hir'isuu danda'an keessaa isa tokkodha. Raamiin faayidaan isaa yeroo nuyi kompiitara keenya bannee wanta adda addaa fayyadamnu yeroo bakki inni irra nuuf taa'u raamiidha jechuudha. Kanaaf egaa raamiin temporary storage jedhamee kan inni waamamu kompiitarri tokko taaskii yookiin hojii 10,000 lakkaa'aman sekendiitti dalaguu ni danda'a. Kanaaf kompiitarri keenyi taaskii baay'ee akkasumas taaskii baay'ee guguddaa ta'an akka inni haala salphaa ta'een akka nuuf hojjetuuf raamii guddaa qabaachuun murteessaadha jechuudha. Raamiin kan inni safaramu gigaabaayitiidhaani. Kana jechuun raamiin kompiitaraa keenyaa abbaa gigaabaayitii 1 ta'uu danda'a, abbaa gigaabaayitii 2 ta'uu danda'a, abbaa gigaabaayitii 4 ta'uu danda'a, 8, 16, 32 fi kanneen kana fakkaatan ta'uu ni danda'a. Yeroo ammaa kana garuu raamiin baay'inaan gabaarra jiru raamii GB 4 fi isaa ol ta'edha. Asirratti hanguma raamiin kompiitara keenyaa dabalaa yookiin guddachaa deemu saffisni kompiitara keenyaa dabalaa deema jechuudha. Kana jechuun raamii guddaa qabaachuun akka nama firiijii guddaa yookiin isteediyoomii guddaa qabuuti. Fakkeenyaaf mee mana keenya keessatti firiijii qabna haa jennu. Firiijii kana keessaa waan akka foonii, fuduraaf kuduraa, bishaanii fi alkoolii adda addaa al takkatti kaawwachuu yoo barbaanne dirqama firiijiin keenya guddaa ta'u qabachuudha. Yoo firiijii xiqqoo ta'e immoo al takkatti waan adda addaa hunda miti waanuma gosa tokkoyyuu nuuf qabachuu dhabuu ni danda'a jechuudha. Waan kana ta'eef firiijii xiqqoo kana keessa xiqqeessinee dabaree dabareedhaan waan barbaanne kaa'uuf dirqamuun keenyi nafu jechuudha. Kanaaf akkuma namni firiijii guddaa qabu meeshaa adda addaa baay'ee yeroo tokkotti firiijii isaa keessa kaawwachuu akkuma danda'u namni kompiitara isaa keessa raamii guddaa qabus yeroo tokkotti yookiin simultaneously hojii adda addaa kompiitara isaa irratti haala salphaan hojjechuu ni danda'a jechuudha. Kana jechuun
fakkeenyaaf al takkatti browser adda addaa keenya bannee waan adda addaa fayyadamaa akkasumas Microsoft Word bannee waa barreessaa akkasumas muuziqaa bannee waa dhaggeeffachaa akkasumas illee waan biraa yookiin multitasking adda addaa hojjechuu yoo feene RAM gaarii ta'e qabaachuu barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf RAM kana filachuuf jalqabarratti yoon kompiitara kana bite maalittiin hojjedha jennee of gaafachuu qabna jechuudha. Kana jechuun yoo wanta beezikii ta'an qofaaf kompiitara bituu kan barbaannu yoo ta'e fakkeenyaaf interneetittiin fayyadamuuf Microsoft fayyadamne waa irratti barreessuuf waa irraa dubbisuuf fiilmii irraa ilaaluuf kanneen kana fakkaataniif yoo ta'e kompiitarri RAM-iin isaa 4 ta'e gahaadha jechuudha. Garuu immoo yoo nuyi geemarii taane yookiin immoo viidiyoo editingii akkasumas footoo editingii itti gochuuf kan barbaannu yoo ta'e akkasumas sooftiweerota gurguddaa eeriyaa injiniringii itti fayyadamnu kanneen akka AutoCAD-ii fi kanneen kana fakkaatan kompiitara keenya irratti feenee kan fayyadamnu yoo ta'e kompiitara RAM-iin isaa 8 fi isaa ol qabu bituun dirqama keenyadha jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo diyaagiraamii kana ilaalle Wondershare Filmora 9 minimum system requirement jedha. Wondershare Filmora kana feenee sistema keenya irratti feenee fayyadamuu fi maal maal barbaada jedha. CPU-n isaa koriin isaa xiqqaat 3 ta'uu qaba. Ispiidiin isaa immoo giga herzii 2.8 fi isaa ol ta'uu qaba jedha. Akkasumas gosa AMD yoo ta'e immoo kunuunsas 2.8 fi isaa ol qabaachuu qaba jedha. RAM-iin isaa 4 fi isaa ol ta'uu qaba jedha. Akkasumas GPU-n isaa GeForce fi isaa ol ta'uu danda'a jedha. Operating systemii akkasumas hard disk 2GB of keessaa qabaachuu qaba jedha. As keessatti egaa namni tokko laaptoppii isaarraati abbaa GB 4 yoo qabaate Wondershare Filmora kana banee waa edit gochaa akkasumas waan biraa waan akka muuziqaa faana dhaggeeffadhoo jedhee dhaggeeffachuu hin danda'u jechuudha. Maal jennaan sooftiweerii cimti kun mataan isaayyuu kan inni barbaadu yookiin miimoorii inni barbaadu 4GB waan ta'eef yeroo bannu miimoorii hunda ishee fayyadameera jechuudha. Kanaafuu hojii biraa otoo viidiyoo edit goonu waa biraa dhaggeeffachuu yookiin immoo waa biraa gochuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf sooftiweerii gurguddaa yeroo baay'ee minimum rikwaarimentii gurguddaa waan barbaadaniif RAM-ii guddaa, CPU guddaa akkasumas hard diskii guddaa waan barbaadaniif kompiitara rikwaarimentii gaarii qabu yookiin immoo ispesifikeeshinii gaarii qabu qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Dabalataan yeroo kompiitara binnu GB RAM-ii qofa osoo hin taane waan nuyi hubachuu qabnu gosa RAM-ii isaati. Kana jechuun akkuma suuraa kanarratti argitan gosa RAM-ii adda addaatu jira. Isaanis DDR yookiin Double Data Rate, Double Data Rate 2, Double Data Rate 3 fi kanneen kana fakkaatanidha. Kanaaf asirratti Double Data Rate 3 saayiziitiinis ta'ee ispiidiitiin yookiin saffisaatiin Double Data Rate 2 fi Double Data Rate 1 olidha jechuudha. Kana qofaa osoo hin taane DDR yookiin immoo Double Data Rate 1 ta'ee yeroo itti wal caalus ni jira. Fakkeenyaaf kompiitara RAM-iin isaa Double Data Rate 2 abbaa 400 fi Double Data Rate 800 ta'ee yoo wal bira qabne ilaalle lamaanuu Double Data Rate 2 ta'anis lakkoofsaan 800-400 waan caaluuf Double Data Rate 2 abbaan 800 saayizii fi ispiidii guddaa qaba jechuudha. Kana jechuun haguma lakkoofsi isaa dabalaa deemu saayizii fi ispiidiin laaptoppii kanaas yookiin sanaas dabalaa deema jechuudha. Kanaaf laaptoppii yeroo binnu RAM-iin isaa murteessaa waan ta'eef kompiitara RAM-ii meeqa bituu akka qabnu seeraan itti yaadnee bituu qabna jechuudha. Inni alfaffaa yeroo kompiitara binnu waan nuti ilaaluu qabnu yookiin chee gochuu qabnu internal storage dha jechuudha. Internal storage saayizii fi taayipii yookiin gosa isaa waliin beekuu qabna jechuudha. Kompiitarri kamuu storage yookiin baattuu ni barbaada. Storage'n bakka sooftiweerota adda addaa irratti feenu yookiin bakka irratti store goonu yookiin keewwannu, bakka suura adda addaa irra keewwannu, bakka suur sagalee yookiin viidiyoo adda addaa irra keewwannu akkasumas bakka dookumentii irra keewwannu dha jechuudha. Kanaaf wantoonni kompiitara keenya irratti install godhamanii jiranii fi faayilli kamuu kan kompiitara keenyarra jiru kan inni store ta'u internal storage kanarra jechuudha. Kanaaf waan baay'ee kompiitara keenyarratti store kan goonu yoo ta'e laaptoppii storage'n isaa guddaa ta'e bituu qabna jechuudha. Laaptoppiin internal storage'n isaa 256GB, 256GB, 512GB, 1TB, 2TB, 4TB fi kanneen kana fakkaatan yookiin kanaa ol qabanis ni jiru. Haa ta'u malee yeroo ammaa baay'inaan gabaarraa kan jiranii kompiitaroota internal storage 256GB fi teraabaayitii tokko ta'antu baay'ata. Storeejiin kun gosa lamatu jira. Isaanis HDD hard disk drive fi SDD yookiin immoo solid state drive jedhamuun bakka lamatti qoodamu. Hard disk drive'n storeejii oolli teknoolojii ta'edha. Baay'inaan kompiitaroonni biyya keenya keessa jiran storeejiin isaanii HDD dha. Kompiitaroonni storeejiin isaanii HDD ta'an yeroo baay'ee ni huursu jedhu jechuudha. Huursuu qofaa osoo hin taane hard disk drive'n saffisa illee hin qabani. Kana jechuun yeroo kompiitara bannu akka suuta jedhee banu godhaa. Akkasumas yeroo faayila irratti dabarsinu yookiin immoo irraa fudhannus akkasuma yeroo waan ta'e koppii fi beesti goonus akkasuma suuta jedhee hojjeta jechuudha. Saffisni SSD fi yookiin solid state drive fi hard disk drive yoo wal madaalchisnee ilaallu SSD yookiin immoo solid state drive yoo xiqqaate hard disk drive 10% 10% ol caala ariifata. Akkasumas
SSD yokin mo solid state driving sagale link abu yokin nurso chuda tanamales SSD storage akka HDD computer kenya overheat yokin mo akka ho ingodu karabramo computer storage ni sa SSD te battery sa ti era kabachu nidanda yogatin wal barakam ne dallemo gatin SSD yotikate karshi dibashani hanga kuma tokko HDD tin ni chala kana ga filanno kan kesa ridachuda yogati tikotin barbanna jettani laptop kan HDD kabu bituni dandesu yogaru kan safisu kan inursine kan battery infine kan computer kenya ino isnekin operating gone barbanna jettani mo computer gosa SSD yokin mo solid state drive kabu barbadani bitachu dandesu. By the way computer HDD yokin hard disk drive ta e terabyte tokko te bitu jala computer SSD ta e storage sa mo gigabyte di bashen ta e bitu tu erra filata mada kana pak kotti HDD biturra SSD to bitatani yechu barbadachuda yero laptop binnu wan ilalu kabnu kesa inni brand graphics ida akuma dura ifsu fialetti wan toni computer kinya ratti hoje tamanundu kan santo taman samu computer aja de me kan be kamu CPU tinida hato malegaru wan to screen computer ay ratti display ta an game adda data uni danda video HD yokin 4K ta uni danda suras ta uni danda kanin kana hunda kulkulina yokin quality dan akka display nuuf ta kan godu yokin kan to atu CPU son ta ne graphics unit yokin graphics card yokin mo graphics processing unit jeda me be kama kana fu wan to laptop pi kenya ratti display ta an hunda quality sa yokin kulkulina sa kan to atu componenti computer ake sa isa graphics jeda mu da chuda wal magaletti graphical operation in kamu kan to atamu graphics card kanani GPU yokin mo graphical processing unit in kuni akuma CPU gosa baye kaba isanis integrated GPU fi dedicated GPU jeda mani bakka lama tiko damu akuma makan isa ifsu integrated GPU yokin onboard GPU CPU walin system board irajira yokin mo integrated ejira falla sanani mo dedicated GPU gosa jeda mo gosa GPU ta e integrated GPU rakan adda ta sisu memory yokin RAM mata isa fi processor mata isa qofatti kan gabuda kan jechun fakenya framing computer kenya yo 4GB ta e akasumas yo computer kenya gosa graphics card dedicated of kesa qabate RAM ni sa 4GB kan system alatti yokin mo kan system ni kabu alatti RAM tokko fi isa ul qabachu ni danda jechuda asrat RAM kan graphics kana kan fayadu gutumma computer ha oso hintane graphical operation ni computer kan ratti gege famu qofa kan oluda memory fi processor mata isa qabachu ni mo dedicated GPU integrated GPU chala akka performance gudda qabatu tasisa gati dalis yo wal barqamne lalle dedicated GPU integrated GPU chala baye miawda yokin qalawda akuma sanammo worri dedicated GPU energy baye fayedem wanta if battery computer akka defedumu gochu sni dandawu laptop on integrated GPU qaban garu battery kan kosatani da gati nisani layer baye rakasada garu performance tin dedicated GPU wal hindorgo mu yechuda laptop graphics card go sakam qabo yo bitanne waye yechu kesa nolu yo laptop bi kenya wan basic kita e kof kanena ka word processing internet tin fayeda mu akasuma task kiti ko kanena kana kana tin hojjechu binna yo ta e integrated GPU gahada chura garu mo namoni computer an task kir gudda hojjetan fa kenya namoni gamer ita tan namoni 3D modeling hojjetan namoni video fa edit gotan namoni mana sura fa banu fetan yokin mo video gulgul na kabu fa hojjechu yo fetan computer graphics card ko fa tikabu yokin dedicated ta e oso bitatani esininge chumbar bada kanaf CPU RAM internal storage in akasumas graphics card in wanto ta computer af baye barbaji sota no wantef warren kana kesa ilaltani bitu kabdu gafa computer bitan jechuda kanen kana mo yesan chegone yo yetan kara baye chego chuda ndesu inni jal kaba sirran start ti duftani ti start ti bratti system information jetani search go to sana bodo konoti nu base rechuda system summary kan jero jira asrati fakenya af konoti manufacturer in HP da jeda system modeling sa she kana model laptop kana kana asrati wan nu tilalu kabnu ganni guddan she kana kono baka kana processor baka jetu duftu sana bodo kono asrati wa me karganna core san arganna generation in arganna CPU speed san arganna fi kanen kan fakata arganna konoti intel r jeda dabanni processor kana omshe intel ida core insa sadida i3 jeda lakof se jarra egal tajirtu kun immo ja00 ja u kanye kun immo maljechuda computer kun generation ijafa core insa mo u series yakate enutti machuda kana lakof si jal kabra jirtu kun core i3 jede high fen jede lakof si shen kun generation isa tachuda yo sadita isa dida generation isa yo afurta afurida yo shante shanida yo jatine egalete jada yo torba egalete torba yo sadite egalete sadite dachuda kana core i3 u series dachuda generation ijafa tae cpu insa mo she kana cpu jede ti at jede lama tuka 00
gigahertz ya kanecun processing komputer kana lama toka 00 yokil gigahertz lama dechuda inni taano kuno core lama jeda for logical processor jeda isa sel hasamne sanada chuna core lama chun komputer kun core sadi qaba kanafu core sadi processor lama of kesa qaba kawali no jetan jenera yo shante mo sadi jenera kuno shen sel jenne she kanada chun kuno core i string kun core lama of kesa qaba core in toko she speedinsa lama gigahertz yo te lama she mo megrate chuda afur logical processor if kesa qaba chuda komputer kun fakenya foto core in samu 5 te i5 te megata chuda core i5 of kesa te mega qaba core afur qaba speedin samu lama wante afur bakalama logical processor in sa sadetta askarate chuda kanafu she kana sirache goto chuda masmarku malmal qaba chuda core mega kate generation in sa mega kate speedin cpu kenya mega kate nutti agar si sa chuda gadar kisne mo malganna install physical memory kanjedo ke ram isa nerganna chuda ramin computer ke yerjiru ram ya ba 12 GB kana fala kana narga chuda ndeso chuda gb ram ke sanin ko ni haga ma kan fayede me ya kam takka free te kana gadi suda kana folu ma gala pc kana takanjedo internal memory ko lama ni bran asuman as duftani mal che go chuda ndeso graphics isa karar kabita component ba kajetu tibutu sana mbodeshe tiga kabutani asran display kanjetu display tibutu kunoti graphics insa intel rhd graphics ibashani fitik damage kanafu laptop ingun graphics ikaba graphics card insa mo makansa kada bata intel in omisha meda hd graphics ibashani fitik damage yechuda kanafu kum maka graphics computer koti asrati adapter ram jena chuni okin graphics ingun ram ito kof kesa ka kabudu bacha jera chuda 1 GB ram ikaba chuda maltu graphics ing kiya kunya chuda kanaf gosti hard disk computer harajiru kosarami mata sa kabura chuda sana la lera as debinemo storage yo lalu fetani storage tibutu sana mbura drivers kanje tshel kaba tibutu computer kuni partition lama kaba partition cvd kaba kana partition cvd ra kanjiru walti daneti total internal storage pc kana barra chuda fakenya kanzi kana kono das kana size je eti ibala ma so demi ja to ka sa det sa di gb jada kan dimmo mega jada kono size dimmo ibala ma demi sa det to ka sa di lama gb jada walti dame kunna no di bafuri jata mi kasita kanafu gutuman internal storage laptop kana da no di buffer jata mi kesa techuda yokin kaba mataba gb di bashani techuda kana fa na kana kasitin internal storage sa ram sa graphics sa kasmas cpu sa yokin processor sa speed sa wali na kana che gochu ni nda ma chuda yokin mo specification ni kana karabra lela do ndenya zaradas do neti dx diag yetani search gotu command kana rang gotu gafa sana kuno specification ni computer kenya toko toko nu basa chuna kuno ti basera asarra kuno makan computer kana hp da model insa she kana the processor jade kuno core insa sadida generation ni jafa u series da cpu insa gigahertz lama da wali galatti core afur qaba jada kana chu she kana lama baisu lama sana chuda memory insa mo kuno kuma kula lama fi di bala ma sadde tami sadde jada kana chu megabyte ti ni da akun bek gigabyte toko chun megabyte kumaf digdam ya fur wanta f yo kuma kula lama fi di bala ma sadde tami sadde kana yo kumaf digdam ya fur di fir nano rami kula lama ta chu kuno si display jala sentani le graphics si asarra jiru ila dande su kara kana le specification ni computer kenya ila lu dande ya chuda terga kana la le inni hafe criteria nuti jero computer binnu consider gochu qabnu kan brale ni jira kana chun cpu ko faton ta internal storage rami fi graphics si male wanu te consider gochu qabnu jero computer binnu inni jafa ni screen size da kana ferga specification ni kana la le itta asu mobile screen ni laptop binnu murte su ni dande ya chuda kana chun malif akka computer binnu erga barre salbat size laptop ya bitu qabnu murte su ni dande ya fakenya laptop imaratti yokin man hojitti fayedam ni yote ulfat ni sastae size ni sayo gunda te rakoin kabu garu laptop yero gunda ba ne demnu tanan size gidu gale safi kan ulfat na hin kamne yo bitatani bare da jade yada by the way why size serality yadu kabdu sawi ni sas takabi ne jenna akarami akka charger yokin akka battery yokin mo akka component ota bra jijiru yokin upgrade gochun panin dandam ne fechu koti size laptop inchi da safarama kana chun size laptop inchi gure ra egale nijira kudan tuka toko kuda toko kuda toko tuka aja jadi hangga inji kuda toko tuka saditi nijira branding komputer bayen kan ni naka HP Daily Asa CV Aseri ba inan kan isan omishan laptop inji gara gara saditi da isanis inji kuda sadi tuka sadi inji kuda shan tuka aja inji kuda sada torba tuka
kasa di dan omishu yoroba ye branding kambramo inchi kuda toko toko aja tingkan omishan nilai jiru inchi kuda lama toko asha ningkan omishan jiru inchi kuda furis kan omishan jiru cura wal magalat tigaru inchi kuda nerake haga inchi kuda toko toko kasa di sizing laptop pi nijera ya cura karena pas reti filan non sizing kan kesa nilai cura screen teko kan kabu kita cura desu yomo game yang ada itu tabat cuf akasuma semua video fight tidak itu gue cuba berbahaya jatuh demo kan inchi gudda yo kini screen gudda betul kabu cura karena kau fason tane laptop pi screen ini touch itu anile amma gabar rabaya charger garu komputer ini touch screen tani gati tin warna touch ini tane berakam negara kan lu gati insani bayar gudara karena filan lo kesan ratu dua tani akasuma beri kesan ratu dua tani laptop pi gosa screen ini berbahaya ni bisa cuni dan desa cura ini ti anu ini torba fan ya lo komputer binu terlalu kamu brandi dan cura brandi cun abba yo kini magara abba laptop pi omisha ni gabat tibasa ni da brando ni laptop pi bebe kamutan bayi itu juru isan kesa muras ni warna ka asari apili asasi chromebook dell hp lenovo microsoft msi samsung toshiba fi kanen kana fakata ni da kanen kesa akka ani be kutti da banni toshiba omisha laptop pi akka omishu da betu himama kana fa laptop pi brandi toshiba yo gabar arga ne binne boda rayo komponentin taifel nu jala bode komponenti sa kana hala sala bana becu wari dandenyef kana gafa komputer bitan ilal cheke sagal chu barbaji sara jede yada brando ni laptop pi kunne undiyu quality mata mata sari ni kabu aku be kam brandi laptop pi ke sa aplin brandi baye fi data ma fi brandi baye dorgoma hinkam ne da akasmas product ni apli gati ni sale baye kala da ana sarati hp bitada daily bita lenovo bita jede rekabandi sinin godu garu asarati karani je chu barbadu brandi da kuma jirta e inni gudda nutilalu kamnu inni gudda nutirati focus gochu kamnu maka brandi daily hp man man sajedu sanaton tane keso computer sana ilalu murte sada jura kana chun branding kami yuta e internal specification ni sabare data nan rakon kabu jechu barbade ni kanaf brandi sa chala hp dell toshiba mali sajenu chala keso computer sana kesa focus gotani kan keso sa yokin mo kan internal specification insa gudda ta kana chun kan rami gudda kabu kan cpu sa core sa gudda ta e kan speed in cpu sa gudda ta e internal storage gudda kabu kan graphics card gari kabu auto fill tani bitatani isini je chumar bada mesinille gosa laptop pi faye dem tani baye sini toleru commenti video karat tinu bare sa chumar bada ini sa data fan yero computer binnu nuti ilalu kamnu battery life ida chuda kana chun hanga charge kabachu isa beku kamna yero laptop pi binnu wa battery life ya da ke sagal chun dirka bada chuda mal jennan biya ibsana ka dim light ittibade dufu kana ke satenye yo laptop pi nuti binne battery sa 4G te yo kin mode kamura sa ko fakan gabatu te bae rako da chura akko be kamu yero amma laptop ta gabar jiran bae ni sani charge saati afur kabatu garu kan saati ja kabatu sjira sadet kan kabatu sjira kula lama fi saul kan kabatan sini jiru yero bae baterin komputer tokko saati me ka katu landau plastik ayo kin kartoni me shan suni tin du fe ratti barre fame ni argina ak specification ni warra kani je chuni sa ak cpu ak ram ak internal storage kana bateri laptop yero binnu accu da banne baterin sun hagam akaturu dandau adabasun baye nulfata kanaf shekarati adu marwaji sada chura fakinya fa marami fa internal storage mali kana takat sene marbo chura denya specification isa kara system information iste kara dxd age kana sene lalle bitura denya garu battery charge ga makani ga batu beku jal kabaratti saati sadi afur charge suwa kamnu yero masana chida banne ala tiche gonu kaba chura budan denya yomo laptop pinuti binnu second handi te yokin mokan namni fa yada merute mo mal gochu kamna ani yero baye laptop of iko fiste na magro fuga famitu battery to ko original ayo kin mo saati de ra kabachu fi kabachu di susa be kuf malan goda video tikko kan de ga shanin challe banin dagge fada sanan boda battery ni sa haga makka risen lala fakinya jal kaba yo charging laptop cha percent di batae erga video de ga shani ilale boda yo fakinya sagal tama percent di rajra tae san roda badde saati mega kan ni tur sudan do tilma mana kat shalle ge fa branga kanafu ala kana le adaba sudan de sochuda battery computer kenya haga makan ni turu dan da wechu da garu sakana kan gochu dan denyu second hand di tera na haraf tana ni roba yato na mabek nu yokin mo na ma manu rato binne bari da je de yada inni sagalafan kan nuti beku kam nu gel mo kan nuti lalu kam joro computer binnu checking available ports yokin mo porti barba ci sotan kabachu isa ilalu da yokin check gochu da karachun laptop ni nu ibita jiru porti kan ne dakka usb porti yokin kara flash ti connect gon kabachu da busa cd dvd kana DVD teknologi dua tahap awan TF susun di level jalur rakun kamu ini brand RJ 45 yuk kita mau karati internet itu sub nefaya dan muka
kabachu dabusa projector connectori VGA yokin HDMI fi kanin kana fakatan kabachu fi isu isa adabasu kabna chura mali jenna na yero amma computeroni wifi male RJ45 ka supporting gones wanjira ni chura kanaf baka cable kana plug it gone itti fayedam kabachu fi kabachu dabusa ilalun barwach sada akasmas namon projectori fayedamtan laptopin kesal at least VGA yokin HDMI porti kabachu kabachu dabusa che gochu kabdu lamani sa auto kabate bari dada jade yada kanaf fedi kenyara tundofne porti kanena ka RJ45 kana kabachu dabusa USB fudachu dabusa VGA yokin HDMI support gochu dabusa che gochu kabdu wato computer toko imbiti indura jachu da inni kudana fafi inni duma yoro laptopi binunuti ilalu kabnu bifa yokin kalari laptopi techu da kan ratti wanda koyu jachu imbarbadu manif jennan namu kalari jala tumatasani kaba kanaf kumfilano kanabate chuda sursa galinara kanafakata aka video kana jalatan abdin kaba yo jalatan iriyo take sani baka share gotan jachu imbarbada namoni video kana oso ilala jirtani garu YouTube channel li lammi show to be subscribing gonemo subscribe gotani video bersiso kanin aka kana YouTube channel li kanara aka ilaltan sini jachu imbarbada waya komputer ratti video bra aka sini dalagu yo fetani yo kini motitori kami yu atau aka sini dalagu yo fetani komenti video kana ratti barreso hindagatina jachu imbarbada angga video berarti berginuti naga naftura yero gari kawadah.